kabajamtootaa fi daawwattoota fuula tiktaakii koo nagaaniif araarra waaqayyo isiniif haa ta'u. An obboleessa keessan ergamaa waaqumaan jedhama. Guyyaa har'aa kana gooftaan kan jaallatamtan namoonni waaqayyoo sagalee yeroo qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Sagalichis akkasidha. Sagalee waaqayyoo keessaa Maariqoos boqonnaa 16 lakkoofsa 3 gubbaarra jiru sagalee waaqayyoo walii wajjin ilaalla. Sagalichis akkasidha. Sagaleen kun akkasidha. Lakkoofsa 3 gubbaa seeruu isinii dubbisa. Karaatti immoo eenyutu balbalaa eenyutu dhagicha balbala awwaalichaatti nuuf garagalcha waliin jechaa turan. Dhagichi baay'ee guddaa ture. Itti hiiqanii yommuu ilaalan dhagichi balbala awwaalichaatti garagalfamee arganiidha. Mata dureen sagalee kanaaf kennee gabaabatti waliin ilaallu inni si yaaddesse garagaleera kan jedhu sagalee kana jalatti walii wajjin ilaalla. Maaltu si yaaddesse? Hojii jalqabdee, deemsa jalqabdee, maaltu si yaaddesse? Maaltu si gungumsiise? Maariyaam isheen Magdalaa fi haati Yaaqoob Salomeen gooftaan Yesuus du'ee erga inni awwaalamee booda guyyaa sadaffaatti gara awwaala isaatti deemsa isaan godhanidha jechaadha. Deemsicha keessatti qophii isaan irraa barbaachisu qophaa'anii shittoo gati jabeessa bitanii deemsa erga jalqabanii booda dhagicha eenyutu balbala awwaalichaatti nuuf garagalcha jechaa sochii gochaa turan. Sababni isaa shittoo bitataniiru. Wanta isaan barbaachisu hundumaa qabataniiru. Deemsa erga jalqabanii booda yaaddaan. Maaliif? Hamma dhagichaa waan beekaniif. Hamma isaa beekte karaa jalqabdee, hojii jalqabdee, wanti si yaaddessu yoo jiraate, inni si yaaddessu sun garagaleera. Yaaddeen sagalicha akkasidha. Itti hiiqanii gaafa ilaalan jedha. Dhagichi balbala awwaalichaatti garagalfamee arganiidha. Egaa waan tokkoon dubbachuu barbaada. Jireenya ammaa itti jirtu kana, deemsa amma itti jirtu kana, hojii amma itti jirtu kana keessatti tarii wanti humna isaa itti dhabde jiraachuu danda'a. Dubartoonni kun humni isaanii humna birrii qabu. Garuu humni isaanii humna dubartii waan ta'eef eenyutti gara nuuf galchaa yaaddoo isaanii ture. Gaafa itti hiiqanii ilaalan garuu dhagichi balbala awwaalichaatti garagalfamee argan. Egaa waan tokko sitti hima. Inni si yaaddesse, inni si gungumsiise, inni mataa si dhukkubse, inni bitaa akka deemsa ammatti jalqabde keessatti bitaa akkasitti galu godhe, hojii ammatti jalqabde keessatti bitaa akkasitti galu godhe, wanti sammuu kee gararraa ta'e sun garagaleera. Yaaddeen itti deeme hin milkoofta. Deemsa ammaa keessatti sagalee misiraachoo dhaga'utu jira. Gaafa isaan achi ga'anii itti hiiqanii gaafa laalan isa jalqabaa irratti dhagichi balbala awwaalichaa irra jiru. Isa lammaffaa irratti immoo dargaggeessi uffata diiqaanqee uffatu boollicha keessaa ol ba'ee isa jiraatoo maaliif tarree warra du'anii barbaadduu innoo ka'eera. Asin jiru oduun isaa Galiilaa dhaga'amaa. Gaawwan dubbachuu barbaada jechaadha. Isa amma deemaa jirtu kana keessatti deemsa amma deemaa jirtu isa si gungumsiise isa si yaaddesse keessatti tokko waan argitu qabda. Lammataa immoo sagalee dhageessuu qabda. Misiraachoo dhageessuu qabda. Calluma itti deemi waaqayyoota akkasiin jedha. Inni si yaaddesse garagaleera. Iyyaaddein jedha. Maal sodaattee yaaddaa jirta? Iyyaaddein. Inni si yaaddesse, inni si gungumsiise garagaleera. Karaa keetti waaqayyo darbeera. Hojii keetti waaqayyo darbeera. Waan si dhiphisetti waaqayyo darbeera. Yaaddoo kee hundatti waaqayyo darbeera. Iyyaaddein. Ergaan kun kan keetti dhaggeeffataa kan jirtu namootaaf sheer godhi. Waaqayyo gooftaan jireenya keef hojii ittiin hin hojjeta sagalee kanaan. Inni si yaaddesse garagaleera. Milkoofteetta yeroo dhiyootti galataaf kan dhaabbatu suma sana ilaalaa jiru kana ta'a. Nagaan siif haa ta'u. Si biratti hafa waaqayyo ergaan kun baraaf jireenya kee irratti cimu dhiiga Yesuus Kiristoosiitiin. Ameen.